Fayyaa'uuftanii galata gooftaa. nagaa galata waaqayyo. Anis torbanarraa mucaa kootii tokko fidee 11 baratti xinnoodha mucattiin immoo amma fidee baasii isattiin dhufan sana Taaddasee Birruu sanarratti baratti. Intalli tokko callee saakka bicaa sana fuutee itti rukutteetti. Mucaa yerooma sana sammuusee bakka ofiidhuma na ta'ettee inni barsiisaa natti haasa'u natti toluttee iyyi bayinaan jedhattee bakka ijoolleen isa booddee amma baasichi immoo deebi'ee dhufutti eeganii ala baasanii fidanii dhufan. Harkiseetiin miillisee kun hin hollate. Amma gaafa bilbilanii gaafa nu waamanii nuyi maal qaqqabna ganaa taaksiidha. Keessaa fuudhanii lafa kaa'aniitu kondominiyeemii keessatti nu eeganii achi dhannee taaksii kaawwannee jedhan tokko asumaa jira. Isa fuudhee keessa fuudhee raas dastaa geessanii isa booddee dhiiga fuudhanii wanti tokko hin jiru. Mucaan feentiidhuma baatee maaloo dha'ee dhuni isa booddee amma nama wayii tokkotu kadhateef. Tala tokkotu na bukkee taa'etu calleedhaan na rukutee jette. Maaliif gunoo dudduubuma kanatti galtii duri makiinaa isaaniitiin dhufnaa inni akka itti gaafatamaa wayiiti sasiranaa kanaa abbaansee waraanaa wayiiti. Maal akkamitti si taatireenaa lakkii dhiisin dubbatinii jette isheen bukkee tokko. Maaliif hin dubbannu reemaanni maqaa Yesuusiin adu. Ilaa gooftaa isa mucaa kanaan rukute ati rukuttaa jeeti akkuma sanatti deebisiif jedheen dhufe footichuma fudhadheen dhufe achi utteetii waan tokko hin jiru torbanitti sinna dhaqanii waan tokko hin jiru fudhadhee gaafa nas dhufu garbichi waaqayyo kun waaqumti isaa eebbisu. Yeroo baay'ee naa kadhata garuu harkuma kootu birga'u diddaba. Ilaa wanti inni jedhu immoo waaqayyo naa haaree mucaa sana amma kunoo mana barumsaatti deebite. Mucaa koosee inni yoo kana immoo inni fuudhee karaa inni keessaa hojjetaa inni immoo. Isheen immoo akkasuma dubartii immoo tokkotu kondominiyeemii keessa fudhataniitti galaniiru. Fiigaa dhufte. Maani dubartiin kun mataansi sammuusee sirrii miti jennaan. Isheen tokko bishaan araaraa qabdi biyyoodhaan rukuttee kan namni fideef ulfa guutuudhaan. Maali kanaatti firfirsaa kan namatti rukutaa maqaa gooftaatiin kanaan hin jiraamne. Maali isheen hin jedheen. Mucattiin feentii baateetti isheenis. Inni guddi. Inni hojjisaa waan dhibba'u. Hin nyaatu nuudu. Iyyi bayinaan jedhan. Isheen fiddee wanticha safaricha irratti baarteetti. Jawwee wayii immoo sammuu gubbaarraa iyyaadan halkan maqaa gooftaa Yesuusiin. Booddee ammas nama finnee gaafa kadhachiifnu asumarra jira wantichi jedha. Hin kadhatee isa booddee xinnoo ishee raftee bultee kana hundumaa waaqayyo naa maaree dhufeen asitti yaa waaqayyo jikeen argan jedhila. Ijumti keen argaa. Mucaa koos hin kaalessi. Eeggadde fuudhee gaafa duutu haati manaa jala. Isheen hundi booddeetti dhuftu inni saala manaa jalaa du'e jedhu. Maalo yaa waaqayyo ulfinumatti nu hambisi jedhe. Kana waaqayyo ulfinatti na hambisee amma kattaatti galanii waaqayyoof galatu hojii isheetti deemtee hojjechaa jirti. Mucaa koos naa maaree karaaruma lijuu kanaan dhufee waaqayyo naa maaree. Garbicha kanarratti hafuurri qulqulluu ammayyuu dabalee eebbifamu. Gooftaan isaa eebbisu. Si'a tokko waaqayyoon naa galateeffadhaa.